Sheyxaanni ilma namaatii rafee bulee hin beeku. Akka gaafa Rabbi isa darbeerra. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Sheyxaanni akka funyaan gubbarra nama bulu beeyta? Haga guyyaa qiyaamaatti hayyama naa godhi banii aadam kana hin jallisa jedheerra wayta ati raftullee si jalaa hin hafu dhufee funyaan gubbarra si bula. Sheyxaanni ammootuu funyaanuma kee kana sireellee godhatee tiraasiillee godhatee firaashallee godhatee as gubbarra nama bula. Min manaamih wayta hirribaa kaatee hirribaa dammayxeetiniin jette Rabbitti amane tokko jedhan. Wayta hirribaa dammaqu, Idha stayqadha ahadukum min nawmihi, bishaan fudhadhu, falyastanthir thalaatha, bishaan harkatti fudhattee akkana yeroo sadihi akkuma wayta wudu'aa sanitti takka, lama, sadi bishaan akkasitti haa fudhatuu jedha wayta hirribaa ka'e namni. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Sheyxaanni akka funyaan gubbarra nama bulu beeyta? Wayta ati firaasha tolfattee, sira, tiraasii tolfattee, siree tolfattee hirribaaf qophooytee raftu, sheyxaanni ammootuu funyaanuma kee kana sireellee godhatee, tiraasiillee godhatee, firaashallee godhatee as gubbarra nama bula. Kana doktora addunyaa kamirraayyuu argachuu hin dandeettu. Porofeesara caalamaa Rasuula keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maa daamati samaawaatu wal ard isaantu waggaa 1444 har'aa dura nu himan. Akkam jedhanii nu himan Rasuulli keenna? Namni Rabbitti amane tokko jedhan wayta hirribaa dammaqu idha stayqadha ahadukum min nawmih min manaamih wayta hirribaa kaatee hirribaa dammayxeetiniin jette bishaan fudhadhu falyastanthir thalaatha bishaan harkatti fudhattee akkana yeroo sadihi akkuma wayta wudu'aa sanitti takka, lama, sadi bishaan akkasitti haa fudhatuu jedha wayta hirribaa ka'e namni. Maaliif jennaaniin fa inna shayxaana yabiitu calaa khayshuumi shayxaanni dhufeetumaan funyaan kanarra nama bulaa jedha. Shayxaanni ilma namaatii rafee bulee hin beeku. Akka gaafa Rabbi isa darbeerra haga guyyaa qiyaamaatti hayyama naa godhi banii aadam kana hin jallisa jedheerra wayta ati raftullee si jalaa hin hafu dhufee funyaan gubbarra si bula. Maaliif qaama ilma namaa keessaa funyaan kana filate jennaaniin funyaan ilma namaa kuni qaawwa qaba. Qalbiin walitti gadi baasa jedhan ulamaa'iin Islaamaa. Haga dandaheen bakka funyaanii kanaan qaawwa kanaan ree shayxaana Rabbi laaffisee fi dhiiga ilma namaa kana keessa ammootu akka ajaa'ibaatti yaa'a jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi akka dhiigni si keessa deemu kanatti shayxaanni qaama ilma namaa kana keessa deema. Qaawwa gaafa argate hoo maal jettati? Qaawwa funyaanii kanaan qalbii ilma namaa tana haga dandaheen ammootuu daalacheessuu balleessuu barbaada jedha. Akkanatti hiikan ulamaa'iin Islaamaa. Kanaaf ati wayta hirribaa kaate bishaan fudhadhuutiniin yeroo sadihii akkasitti itti fayyadami. Kana qofaa miti. Ammas maal jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi idha istayqadha ahadukum min nawmi falaa yaghmis yadahu fil inaa'i hattaa yaghsilahaa thalaataa jedha. Namni tokko wayta hirribaa ka'e wayta hirribaa dammaqe harka isaa akkanumatti fuudhee akka wahitti hin nayndhee jedhan. Haga yeroo sadihii harka isaa tana dhiqatutti hirribaa ka'ee harka yeroo sadi dhiqachuu qabaa jedhan. Maaliifi wanni harka dhiqatuuf jennaaniin fa'innahu laa yadrii ayna baatat yadu harki isaa tun eessa bulte maal hojjataa akka bulte uf hin beeku yookaa waan hin taane qabatutu mala waan taateef harkuma isaa tanallee dhiqatu malee akka waa hin goonee jedhan. Kana ulamaa'ii islaama rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi dubbatan. Kanarratti Ibnu Taymiyaan wakadhaalika tilmiidni isaa Ibnu Alqayyim Aljawziin maal jedhan harkuma tanarrallee shayxaanatu bulaa harkuma tanallee wanni rasuulli dhiqadhaa haga dhiqattanitti harka wahitti hin naqinaa qodaa wahiitti harka hin naqinaa jedhanii wanni isaan dubbataniif harkuma kana keessallee shayxaanatu bulaa karuma kamiinuu ilmi namaa shayxaana ammootu ufirraa eeguu qaba jechuudha baarakallaahu fiikum kanaaf dhaamsa rasuula keennaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi maa daamati samaawaatu wal ard wayta hirribaa kaate itti fayyadami achumaan yoo ka wadda'attu taate fa ahlan wa sahlan waan akkaan bareedaati yooma ammootu yeroon salaataallee hin gahin wayta hirribaa kaate sanitti haala amma an sin jedhe kanaan ka rasuulli keenna nuu dhaaman kanaan itti haa fayyadamnu isinin jedha salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinin jechaa kun ammootu dachii bareedduu lafa baale eh handhuura Oromiyaa yoo jenne hin saalfachiisu ree qamadiin akka baale kun waan jiru natti hin fakkaatu akkasi isiniin jedha rabbi ka galma gahu rabbi nuu haa godhu salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.